Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiri jirtoota kabajamuuf jaalatamu nageenyi kenna kan jaalaaf kabajaa iddoo isin bakka isin kabajaa kan daawwachaa jiran musliimtu. Warroota yeroo haaraatiif karaa chaanaala kennamu chaanaala kan sabsabachuu maamil kennan nu wajjin chaarraa tan qophii haaraa waan walitti deemee jira. Fakkeenyaaf, telefoonni keenya screen isaa ni dukkanaaha. Daqiiqaa hanga tira kaa'attee jira. Daqiiqaa 30, sakandii 30 ta'u, daqiiqaa takkaa ta'u, daqiiqaa takkaaf wayaa ta'u, daqiiqaa 2 ta'u, sakandii 15 ta'u, hanga tira kaa'attee jira jechuudha. Yeroo hanga san ga'e password lock passwordiif galcha jechuudha. Passwordiin hidhama. Yeroo tokko tokko yeroo jarjara haa ta'u, yeroo taa'u jirtu, biiroo bakka taa'u jirtu haa ta'u, yeroo daddaffiidha telefoonni kee akka dafee si harkaan hin hidhamne kawaada hojjetu jirtu, ittiin dalagu jirtu, lafuutee gabbaatee ol deebi'u haa ta'u, waa fuutu haa ta'u, yeroo fedha haa ta'u, telefoonni kee akkamittiin si eega jechuudha. Osoo yeroo isaatii hin dheeressine, osoo yeroo isaan dheeressine, telefoonni kun amma bifa kanaan jira. Yeroo laf kaa'uu barbaade, amma bana, telefoonni banaa jira. Yeroo haala kanaan jiru, an ammaan tana laf kaa'uu barbaade akkanuma godha. Screen isaa dukkanaa jira jechuudha. Passwordiif hin galchu, lafa kaa'ee ittiin deemuu danda'a. Yeroo deebisa akkanuma godha. Kallattiin bana jira. As osoo hin xuyne jechuudha. Osoo as hin xuyne akkanuma godha. Cufamee dukkanaa jira screen isaa jechuudha. Akkas yoo gootu banamee jira jechuudha. Bifa kanaan jira jechuudha. Akkamitti waan kana irra kaana waa jedhu kan jedhu wal agarsiifna, mee na faana tura. Walitti deebina jira. Ammaan tana kallattiin telefoonni kun, telefoonni boodaa kun ni qaba. Warri telefoona boodaa kun ofirraa ni qaba. Warra ammoo telefoona isaanii ofirraa hin qabne app gabbuufanna. Warri telefoona keessan qabu ammoo screen keessa seenee bakka irraa irra kaa'an isin garsiisa jechuudha. Na faana bu'aa. Kallattii man setting seenna. Setting seenna, yeroo baane asirra cuqaafna. Asirra cuqaafna, yeroo baane ammas asirratti cuqaafna. Asitti nuu baasa jechuudha. Bakka tanatti tap double to screen jedhee as haala kana asirratti nu baasa jechuudha. Warroota bakka tanaa hin qabne, asirratti kan jira taate, app gabbuufanna jechuudha. Isinis na faana bu'aa. Kallattiin Play Store seentanii, Play Store seentanii, double tap screen on off kan kan gartanii kana gabbuufatan, app hedduutu ni ba'a, isin kana keessa gabbuufatan jechuudha. Open jedhaanii hin seenna. Kallattii yeroo seentu haala kanaan si baasa. Haala kanaan si baasa jechuudha. Yeroo haala kanaan si baasu asirra cuqaafta. Kun haala kana cufaa ta'ee si baha, ni banta jechuudha. Kaas ni banta. Beeksisa qaba. Beeksisa kana ni eegda. Irra taa'ee jira jechuudha. Hayyama see gaafata ammoo, hayyama hayyama isaa dalaguudha see gaafata. Hayyama off on alla walla hotteen hayyama kanatee fi hayyama isaa hayyamsiifata, hayyama kennitaa fi achi booda telefoonni kun yeroo laf keettu akkanuma goota, dukkanaa'e baname jechuudha, cufame, haala kanaan itti fayyadamta jechuudha. Qophiin irraa kana fakkaataa waa hedduu irraa barata jedha abdiin qaba. Qophii kana fakkaatu wal deemu nagaan tura. Masootu sababa jechuun maamila kana ta'a. Ramadaan Mubaarak. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.